نادتا زمجر أني دائما جاتون أنا ما سيستري تيا دياتو نجي على ما هنگا سودر بيها دائما دائما جاتون أما بي رجر وان دلالة بيكوب سنوج آفي كبدي ما نما دامر رافوزي سيزا بيرو بدبتا بي رجر وان دلالة توبيا بكسين كاتي بيكو في جاتون قتي كانت ماتي كسان غافة بيجر راباستن وان شافي كبتا وير رمبيا باسا جاتو لافي وفي يوغا فبريتي سنة مكني تاني بكا شافي كبني ران مكني تاني وفي مكي سنة يوم من دنفا كي سنوكا وجتن نما شافي كبني كني تاني في ركي سنة نما شافي كبور رمبيا باسا نبار فمفضلك فايدان كبدا نبار أزرار دفاني يبلو سجلين نوتا يبلو سجلين نوتا أن مي مال قد أما مي مجتتي تاني مي مواني قد لا دكي فدو لا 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 دكي فدو انا مديتي ميوتي مانا مركبتن مونير مونيتي فرابا فدوري مديتي راكتا ميوتي مانا مركبت لا المجيونتوني كونتراتان دفتي اما مجيونتوني جلا قباد ليتي تاكجي لما فا مانا اوباليسا جيسن مانا اوباليتي جيسن مانا هادا جيسن بكا افر دليتي مجيونتون ساموني سي غرقلي هل كنيقو يا كنيت الى ما ارسيليتات مجيونتوني akamittina ka kara biya gal tu khana no je sa please akatti gal tu cha barbana kara biya gal chu da majin wa hunda yu hunda denya boleti hinjirta boleti biya ba jirti wa mallaka run nan denda bicha kuma ti gal faddu hala na mi je sa je ani mo hinda da ben gara ke san bide oro mo ya please na gargara biya su gara biya jirti erga dem te je sa di samu da du kam te fti please na gargara video kana share ko pilingi godati o boleti denya da kara biya ha gal fanno adara libata ko ran siyasu den diyo akana da ko akana sinsilata ni damte jitti har kisi la sinsilata har kala meni smila la meni sinsilata ni da mudi wa bar wa biya mete bar wa wallahi biya duanu da ko mete jir amti ya uzulla saudi insha Allah amma sala ni beta ni ko bante ni beta bayin ko bate namu ajenduma kara facebook ka kana namni jiru ankan den de tuga den de urman gal cha khisa jordanis akarumati jiran kara jordan rakini jordan kesa sini jira micho masi jana kana titabata micho masi jani sani hordofa jira biya biratis biya suji ko famiti ro dubai namni tokko korein da bacho kapti korein biya araba da batte yo korein dan forre male namni tokko munir ko fofu ndende wallahi sin jama fakkenya makiya to ada fatiya to asliya to wan kanati ijaramne jolle tane yo formata kaninef male kara embassy rati ibagone kara mirgana mati ibagone kara uchi gudda minister ibagone mirga isani yo kabachi sinema le jolle nte nyamarate unte jirti amma ibansi basu dande wana kala kana jechu uniform isani yo jidan kara tigatamani han tunte jani ndam kabaharati rawiyao kizilan kana abna mitako hojate fito hindande korein dabanne akka koretio formata kaninef male
دبي جتو جوردان كي سافو سعودي عربيا سعودي عربيا إيشيوكا بكنامني كوريلال أسو وا جتة كا أفن أرباتي سنبير وا تكا سنبير أكنومات تفيدني بعديا كنا خلنا سفج آساني نامني كينيا أكذا تجرو بكا إيران تيس قباقي تانا ثانان جو بربادة ونكون فرمات أركتشوكا بس أقولي أبا ميتيون تنسيبرة أفتي في ميتي أشاك أفا في ميتي بايجر أكبي فرودة دي من أول إبا تكا فرودة دي ثم فاتي خباخي أبو هلين ولا نيو سوى شوفا نيو دي بساني وماني كينا بيايا ونيزو أبو مالغو تايو نما كما تكو ساقالي تاتي كما تكو غرا بيايا قل جدي أما كما تكو تو مي ورسولو دي دي بي فرصة خمارغو No, sangkoba, tasagali sangkoba abal, santa sagali thani vigalu sa warra baharan lu feber, sam mana warri mana hita koba abal, sangkoba kaya fitti. No, sani mi tibar, monir mana beta, me ati ni. Warra maserati bana abal, warra maserati. Imbasi topi ada, isma, biro baka topi ada Saudi Arabia deman. Me sura makasa na erga, biya kesa ti nami hafa hinjuru yoje teni dandi. Akasin kuno. Jadi, kami akan jumpa nak hari gugya, bakal macam Okay, ejam. Nutama berwaye mana hidup TV kungkung khobar dau di sini. Sambar itiga fatamu ma furat deh ti wagashan itigil bifate. Amerika tihirira basefi, Jerman tihirira basefi, Holland tihirira basefi, Fransa tihirira basefi. Segala sendagisis. Akalaf tu timi ti wani kuni takka gafa mi liki raila jelkaba waga furan kana kesa jollin Saudi Arabia rakina kesa urobon bote ke to petu yechu hirira la barado san kesa bane sagale umata sani dage sisine akasitti karan kumbana mi yechu san koba dau dis san nama to ko ngafa ni dis warabi ya faranji kana mali yu mali said yusufa german fatia fatia en fatia barangisan meyati la cosa na fete sini kenno kasu ka biro ased sudi le ka biyal na erkit me nama ta ka Saudi Arabia jiru no walna time eno namna kana ma Saudi Arabia jiru anta ko isaim la cof session barresi me nama Saudi Arabia ya moni nama bilbilani nama bilbila karano bilbilu kun tawfiti ba fa chuda fa kana ali ha tamama ni der jari la ko sa shambar ri fa tan inshallah do ra kon ka buna ki miati khairu ba abdi yoro ba khana gel awara baate abdi sukki ke sa tulle wan ma jaye ba sa tayar assalamu alaikum wa alaikum salam naga jir tokan naga okay abale sudi jirta eh sudi jira afana rabani beta sirrit Okay, bilbil akan ubil bil te biro nu gafachu ni dende sasma ku berati. Sawani kapda mi? Bilbil abran kapu ka? Sinjadi. Inkar rumata ka kapda? Sinjadi. Nama bilbil ada bilik kapda me orang Saudi Arabia ke sejir tan bilbil tani wang kana dubba cufi dende tan biro tiye cul. Ega biro ra oliote terkamfi berati kuna ada fate guni gelimi, ha? Ega warna biru ada apa? Fanny dubin biru itu muru dan dengi. Warna biru ada ke? Fanny warna biru tiket ini murani kerjina yo jenis rakong kau asumat umur raya cula. Lucky wan birai yo teh cuci kara birachi ofna. Okay, laku fashion berresa. Warna afan araba kab beitani fi. Afan araba warna dan detani fi. Warna silki lama kab dan as detani ini asih tidak wal tani segala nu lagi sisu dan detan. Usen Saudi hirta okay koy. Salam alaikum. Waalaikumsalam. Usen anaruf. Muni rafid bisu berbadat. No, fitinti. Mujatil la cosa siniti keniti. Biro ta Usen Maljet
Kabiraatiin seenaati. Kabiraatiin mana kiyya komuniyeri maan wattu dubbatutti itti nagaasira. Shari'aa biraatiin dawwala. Kabiraatiin naaqa. Lakkoofsa isa barreessan alaa kabiraatiin. Yalla deemi. Okay, yalla kottu. Nama akkanaa barbaadu. Waa wanna yoo ta'an warri dhiiraa kun bar fudhattee baduu fi lakkoofsa barbiyyee nyaattan inshaAllah. Lakkoofsa fudhattee baduu hundisii ol fifiiddi. Laa lakkoofsa araba bilbila wayii isin bilbilanii. Mateeyyuu baduu isin maal nagaa baatu barbaanna malee nuti maal goonaa rafaate. Isin nagaa. Yoo garuu yoo amma dawwalamee isin rakkoo irraan hin gaanii yoo amma dhaqanii yookaan amma sa'aatii kana bahuu hin dandeenye. Haga namni bira ga'utti. Noo rakkoon raga wayiitu hin jiru bakka kanaati takkana rakkattee jirti. Natti nama lakkoofsa. Muwaazorro ol deebisi sagal barreessu jira. Lakkoofsa natti nama. Lakkoofsa miyaan Huseeni. Duwwaashaan. Duwwaashaan. Duwwaaja. Keessaan barreessiif. Duwwaaja. Keessaan barreessiif akka laatiin. Rakkoon qabu deemu. Wayii lakkoofsa arabaati. Noo jechuun namni hundi asirraa fuudhee waan nuyi rakkaa asirrii miti qoy qoy. Wafoolee waliin jaasa baasii qoy qoy Huseeni. Kun harkaa qabaatee jee kan namni irratti humna akkasii miti keessaan kenneef. Oroodhaa fi Aashaan foolee wal godha amma. Amma foolee wal godha. Aashaaf oroon foolee wal godhaa ka? Godhe. Keessaa asuma keessaniiti barreessi. Huseen ati foolee goona keessaan barreessiifama laakkoosa keessaan kennii fi asirratti haa bilbiluu dhufe. Laakkoosa keessaan kennii fi keessaan barreessiifama. Maqaa isaa kana gattuqii keessa gasseeni. Gasseenan. Gasseenan alhamdulillah. Uummanni ka fuudhaa barka fuudhaa. Baadhee maali ni beektaa? Ijoollee biyya Arabaa rakkina isaaniitiin siima hanqasuu hanqa isaan ol deebi'anii. Amma fakkeenyaaf dhimmuma ijoollee biyya Arabaa gisee haasa'itu dhufanii namni si hordofu hin jiru. Namni sapoort si godhu hin jiru. Dhimmuma isaanii haasa'itaa bar. Isaan ganda biraa keessa fiiganii jiran. Rakkoon mataa isaaniitii akka gaafa gurbichi gaafa wanno dhahaa caaluun du'e shaashamannee ijoolleen hafne jennaan gandi kennuuf nagauma qabaamii jedhee taa'an. Gurbaa wayiitii barru shaashamannee ijoollee. Ani ajaa'ibeetu banani mee okey mee walla. Kiristaalii uffanneeti ijoolleedhaaf barodoo keessatti hiriira baadaa isaan nama biraatiif dhaqanii taaptaa kuna. Mee biyya baasaa. Walii kennanii naa koos. Ajaa'iba. Okay, shime dawali. Maqaa ittiin maqaan intalaa yennu. Maqaan intalaa akka ati beektu osoo hin taane tikkilanya paaspoortii irraa. Nimtu waasha. Miitiif irraa kaas dhiisme obsiif obsiif. Alamitu. Alamitu yennuuti. Alamitu mangee. Mangee. Informashiin aguutuutti meeqa eessa jirti amma biiroo jirti. Ati dhiisa ati akkanarra. Biiroo dammaa jedhamu jira jetta. Ok. Dammaa miti. Dammaa mimmoo dammaa dammaan dhageenye takka suudii keessatti gama. Naa dammaa mi ladda kuyeetiiti bar. Dhaasnaa firittee jiru maan kaafnee. Sa'aatiin kun garuu bar sa'aatii. Imbaasiiti kun. Imbaasii miti biiroo isiin irraa nuti laakkoosa yuunifoormii irraa sii kennitee miti. Si mana kenna. Aadde Aasha. Laakkoosa yuunifoormii irraati. Laakkoofsi yuunifoormii irra sadii jira jedhanii bar sadii jira jedhanii ati yaali beekaa Huseeni takka dhooftee kaatee maa jedhiste. Hee waa mankaa haasani bar. Thank you.
dubbadu anjaami kono duru da messenger mana da fati jirta tobbal ti tiyati dubbadu jaani tanaw fure ti a jiru kana mane in kasan kan kanu kun kai Ethiopia na kani te to ko cuma kana kashi guys worry be uniformi ke sani ro worry hara ya da worry be tan uniformi ra la ko to ko ho jira to ko bicha ni jiru war lama mo kan kenna nyiran jidan ya namni Ethiopia bilbilu dande samme lakof saisa enu jira lakof Ethiopia amma na ni kardi fe sankabu Ethiopia mali barbaki sen so se yunga han la majira ni bar kachi en gafa tu no a jahi bi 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 lakof sa Ethiopia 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 جاتي ميشان دوا سغل جاتي ميشان جاتي ميشان سغلتا ميشان سغلتا ميشان دوا ثور دوا ثور فورا توبيا جنا جنن ها سغلتا ميجا كيسي ماكو بلينكين غوتان تازياتي سناتاني تازيات ارتاني ماكو بلينكين غوتان ان شاء الله امتا ما تهدي منستر عرفاتي كون شوفا راك اتوبيا كون وصو شوفا جراتي باتي ساعة توقف ساعة كنا خلا قبس برال لين جرا واسابي دافئي موداني سموك كوري مكاما مرشتين مرشتين اتوبيا مالجا مي سكالي نودكي سيخي اتوبيا سكالي مالجا انجا بكيا انا بريست كان امبر ريسيرو دي دي خبرا اتوبيا لاچين ها ليزي بيل بيل تومار جامي خيتو بيانو دكي سي لاو دي غوري كا خسو دي غنات tabil billi sanin de lagu sinje wir gudan khito pya de la la jani kabiti arkat yai ma ngeta kam ta anje eh ganda ganda be kote bula wi be kan kote bula agency be koi fodani inta ofi mal godan abba fati isak isak kenen inni mal goda fode achi ges kami gesan ni le kabiro ati ges kabiro ati ges abe kote bula ganda gesa solal fode kabi gesa kabira wi ti ges kabira sun achi fode se gesa fude jaratti agency tiges abba me garram yatin tu suudi dat nami jaganda kesa san kane adisabati tiges san agency amalle achi kesa ka hojja tu achi kesa hojja tu kabira abban gudda wan ni chanu walun agartu wan ni chabu biroti walun agartu abba me garan abba sadirran demti gafa suudi dem abba sadirra argite yo kan dabalte kula qobzino jetu hagas akasi barrakon ama agency masalo agency magafa duran intalti sa random te dagi kaman demi oso yirani abba intalati nimbe ko abba intala arafate jali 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 arafate dima na talal ka topya tolche bua kama mujati marese la cosa di barese mujati akuma fate ni arafate jitte bertupi ma kuma maktaba silanu hime no problem adima warte usen intida walifa en caso dima dawata sini jo jirabar nawe inte saati kana ne mana bad dim laiti ke sajira maka bricuko bricuko walintu mansan kes maka kap maktaba yung arkachun dende nge karta ko barbadu dende
amma lebar agency Ethiopia qamanna qoni dandani bar akamitti hojette bakka gafa dura isin itti sanatalti certificate kushina tikenna nifsan bakka san qamanna qoni dandani bar maatin biyetti maatin ishida akka gorani sima kha bar bakka san bi bakki san cufame jira bakki tisal tanisan bakka san nama kan kamara ko yuna bakka san be ko da cufa cufa da turban ta kafu san tani san bodan cufani kutan bakki birati biro ta san talte zin lin nan cufani biro birati jira mu akam yeju no bakka ka san talan bakka birati san talani ka ani acci gaman as da bar sani bar izina maka izin ka is ka isan ka batan bakka kan beta bakku manga ba dura torbe to ko zin de te san talte san Mana bakka isan ofis isan ini bekan maktab ajira maktab ni makak apa mi? Maktab ni makak apa bar Munir? Munir ini bukan maktab isan bekan. Ini bekan maktab isan rakoh maktab isan tu metubur apa mi? Munir maktab apa mi tiapar makam beta maktab apa mi tiapar gafa jal kapat inti datu bakka kamnet bakka sertifikat aku sih nanti sih kan nanti jir. Mewah nanti hujat tekanah. Yoka si kufisani irrasi debisan, yoka namo itu mafuft. Bakka sertifikata kushina san, bakku matatu san mal gota, bakka san kaman natta kajelan jachur. Bakka san kajelan kaman natta. Bakka san kaman kajelan yodate, abicha itti an orga chuni dandaan. Ama maati tu yu maati lava yota emale ni argata nakasitti. Bakku masan itti jachur. Wajiru masan uwa yodate nga. Bakka na demani bar. Te? Yo bekan ga makke bakati yo bekan ibar bakasan ko la mati bar de na ya bacci san Allah li fude de mani bar irra cala na kasi bar mucion tun ne sama fakanya dalotan mal be kana sanasira arsi esa arsi ani jo le zwa ti si le zwa im arsi gra amma dalali si si zwa jirami sallam ti shashaman Zuhair. Dalali sih amu Zuhair. Zuhair. Ini dia kabar. La Zuhair. Bar nami aci biro fides sultanah fides. Dalala kan awalik gureh fides. Jawat umah bar kuni namu baharan fides. Kabaharan seni rawiyahu. Ega aci sinti mereka kabdi. Amu Zuhair. Biro fin fin najerti. Sila hada fi abban obbalesi biro dake adrasha fudate waraka kardi business kardi sani fudate zuai gede buka. Isan ama zuai rair gani kazuai izan niyo kama narkatani maktaba nufi nimni abadda narkatu mdendi. Kanaf dalala zuai san nibaitani. Mana isan nibaitani. Ayo mkete tunati meorra biya hindu bisne isan beku malani maati nisi. Bareda yo bi kan bareda am jetti sinaddu isa we yo bareda kan bolan kan anduras bakka yo bakka yo kaban bareda dasar an sinin gargara kharasani rakko ninjuru eh mati biya ga fadde betani namti san qabu dande tani e ga fadde sinitti maha wani ek bakka yo bi kan dallala san yo bi kan mana isa bilbila sati mit isa yo bi kan qama yo bi kan bakka ninjuru yo bi kan sarakon kap umate isin biyati mannani si lalla en maktaba si ti waraka si oje chifne nanjani nanjete anakan man naga maga fade nanati matte male imben nu ba yake sayane isi hadu mana himatte eru kanin rakon kap kama jira tabaka kap nanati ka bilisa kap tabaka bilisa hiddu kap na kan social media rati wal barre nama ke nyagar gara jur sahada jira nama ma hiddu jira sarakon kap bilisa ni tingka ba eru kanina yo mi chon tu watate dalala sani fi agency sani gafatam yo dute isa itti gafatam sani fi o khara kanan ti dufte amu ma agency ti bilbilan yero itti khada tu jira yero itti tarkan fa tu jira Noti alhamdulillah ani la kosan nanti cha sonta enam tichu marka enam tichu makawati jeda yani kamati udon dawali ni fi dawala yo kam milu danda okay follow okay kono si dubi se kesan da baddo la baddo ro takasi fim barisa ya shamarran biya orma ke sibdan tadirat istai please nama ke zanga fa biya basan akka holati biyan basana akka holati takare eti futani gurgure nama ke zanga fa gurgurta
abbootiin keenna hoomata akka hin argan manumaati Dubaayi teettee biyyee nyaatteetiin ijaarte san qofa laalanii ta'ebee luutuu Dubaayi deemtee mana ijaartee qofa beekama. Ta'ebee luutuu koyee deemtee mana ijaartee qofa beekama. Waan ati gootee ijaarte siif rabbi qofatu beeka. Gatii kana ta'eefi ati waan sirra ga'e waan beektuufi obboleessa kan kee gaafa biyyaa baaftu obboleetti kan ta'e gaafa biyyaa baaftu yoo diqqaate diqqaate bakka isiin irraa baatuuf bakka isiin dhattu adda baafadhu. Kana bakka. Mataan dhukkubsiin asirra dhuftanii nuti fe'amu waan tokko fe'amasii waan tokko isin godhuun dandeenyu lubbuu teennaafu waan osoo as keessa rakkanii nama waan nu godhuun qabnu. Argee baraan waan biraati siifuun jennee bara obboleettii koo gaafa abbaa kan keetitti gaafa himtu yoo dadhabee intalli takka obboleessa qabdi abbaa qabdi eessuma qabdi haadha qabdi adaadaa qabdi abbeeraa qabdi gadi baastanii fuutanii dallaalatti hin kennin jira dallaalli ijoollee waa hedduu irraan ga'aa jira ta ulfaan suudii dhatte jira. Ta'u ulfaan Dubaayi dhattetu jira. Daddafee viisaa kan keessi hoo jechisaa daddafee waa hunda kan keessi xumursiisaa ijoollee ulfaan biyyarraa baatee jira. Ulfa ji'a lamaatiin ulfa ji'a takkaatiin. Ishi kunniin maal haa ta'u kana quba qabdanii bari isin quban qabdanii bari. Tan ulfaan jechuudha. Ishaaraan irra mudhisee ulfa ta'uunis biyya deebisatu jira darbamtee biyya deebite jirti. Namni kana quba qabu jira bari namni kana quba qabu hin jiru. Maali fuudhanii dallaala kennan dallaalli achi baasee itti taphataa jechuudha. Gadi baasanii dallaala kennanii jechuudha. Suudi Arabiyaa geettee bichaa beekan. Suudi Arabiyaa eessa akka geettee hin beeku abbaa baatii guba hin qabdu. Waggaa tokko adda bilbilti boru bilbilti iftaan bilbilti osuma jedhan isiin Suudi Arabiyaa keessatti waggaa tokko geetti achi buuteen isii dhabamee fuutanii zibaalatti gataniitiin cokorsa taatee margiti jechuudha. Lafeen isii lafatti jechuudha. Fuudhanii ajjeesanii gatanii jechuudha. Mana keessatti beerree arabaa qorichaan sammuu isii tuqanii waan garagaraa nyaachisanii hin dadhaban jechuudha. Hojii ofiin hojjetti. Ol galtee hin ciifti ni nyaatti ni baatii jechuudha. Argitanii kana waan irraa beektan hin qabdan ati Suudi Dubaayi teettee waggaa kudhan waa takka hin beektu. Suudi Arabiyaa teettee waggaa kudha meeqa waa takka hin beektu. Nama keessan gaafa biyyaa baaftan itti hima waan akkanaatitu jira waan akkanaatitu jira waan akkanaa godhadhu waan isa barbaachisu itti himi. Zim jetteetuma birrima qabdaa obboleessa kan kee baasa warratti baaftee biyyaan baasin. Zim jetteetuma birri matu harka si jiraaf obboleetti tantee fuutee biyyaan baasin. Biyya guyyaa irraa nama qalaa jiru. Uummata arabaa guyyaa irraa nama qalaa jiru. Jarana rabbi jiraati sammuu ofii keessanii sagalee ofii ta'uu dandeessanii bara. Anam ijoollee Liibiyaa deemaniitiin ganama galgala booyan kana gaafiin ati ta'a gizee yeroo laaleetiin jedhu. Usuu kun qala maara tuma maara cafaa jira jedhan inuma deeman Liibiyaa inuma deeman. Haya sun furmaata hin qabu ishii deeme yaa na baasi yaa na ajjeesin sun tawakkaltu lillaahi waa lama beekee deema yaa bayu yaa du'u waa lama beekee deema warri namni Suudi Arabiyaa deema osoo beeku deema bara waa lama ni beeka gaafa deema takka du'a takka bayu lamaan kana ni beeka namni Suudi Liibiyaa deema wallaalee ka deeme dhagee haadha sani galu jiru namni Liibiyaa deema jechuudha ka Suudi Arabiyaa ammoo hore waan hin galleeftu jira. Waan atiin Suudi Arabiyaa jirtu keessa dabartee obboleetti tanteetitti hin himne. Obboleetti ifa baasii itti himi. Obboleetti tante gaafa biyyaa baatu silkii qabattee biyyaa haa baatu. Gaafa biyyaa baatu silkii qabattee harma ofii keessa dhoofattee biyyaa haa baatu silkii. Yoo achi geette waayifaayi illee kadhatteetti shabakattu simii namaa illee kadhatteetti keessa kaayattu furmaata ittiin argatti obboleetti tante jechuudha. Ammas gaafa biyyaa baatu fuudhaniituma gadi baasanii abbootiin keenya barumsa hin qabaniif kana hunda ta'an hin beekani barumsa hin qaban intalli isaa Suudi Arabiyaa deemtee gimbii kan abbaatii qofa yaada intalli isaa Suudi Arabiyaa deemtee fooqii qofa yaartii yaada waan biraa hin yaadani jechuudha maatiin keenya kana maaltu godha barumsa dhabutu godha arguu dhabutu godha gatii kana ta'eef gaafa biyyaa baaftan maatii keessan gaafa biyyaa baaftan. Gaafa maatii keessan biyyaa baastan waan takka godhaa waan takka biyyaa baasan. Taani ammoo ati mucattii tana dhageeffadhu ati mucattii amma aashaan dhageeffadhu. Isii tana laakkoota biyyaa ka dallaalaa irraa fuutee fi miti dallaala san hoo maatiin beekaaf hin beekuu adda gaafadhu. Yoo maatiin beeke laakkoota maatii isaanii fuutee laakkoota maatii isii fuutee muniirii wal qunnamsiifti. Furmaata karaa saniin argatti jechuudha. Amma karaa dallaala bilbilanii gaafatanii irra illee muniirii fi laakkoofsa maatii isaanii wal qunnamsiiftaa jechuudha. Karaa saniin furmaata ni argatti jedhee yaada. Maaliifuu? Ani gabaabumatti.
gababu mati mena da ke fado da fate wanta ka fidde minati obalitiya aja gadibuiti la kof samatina irki numati na baka la kof samatina irki mati rai wa koranta yo matin dalali ayari kubate to baka si maji jirate o kan adrasa shambeni wa taka gurun dande yo agency on beni dalala adrasa sa yo beni si makasa yo beni adrasa yo beni muti malaika miti wa taka gurun dande kanu manga fada yo kana chite dalala mane sa yo bekan isaka isa gafa chuden de yo dide khara itigafa tani jira yo agency no khanne agency sanirati ero kanine motumba khara federala tingafa chuden de khana nin gargara khana chigaru yo agency san bene yo adresa bilbilia dalala wata kono fingot yo inni agency no finkani itti bilbilia ma agency terkite la rakko no na chufi mal guru den kana manesa dalala yo kan agency sani lameni rayo kontajenne wata ko dun dandenyu kana khisana du bisu mate nem gadi we umre woni rasana kata so to konta e bar kuni wanna mali bum ti bar baka na du bar ti solo na debi sa mesin ti ojeran el nurran de moni folo de ji ashara barre se finjira gadi bu inti gisa barre fimo ina ga na barres gati buiti okay me khotme zara kadir rabbi soda do yete messenger anati be onta goda jirtati khoseni me zara kadir la kofsa torba barres zara kadir kham messenger facebook ati anati barresa jirtu zara kadir khot tiya mal godi yete mo isin ammo eh mal godi yete rabbi khisoda do man hadafate jirta to bolji tiyati do boddo je tiyaro bolji tis ko banka wuti khot khun okke do fe o galcha me sisu me lakinu ma dagge fanna me tikasho madi tiya do boddo zara kadir rabbi je chaf do boddo je jirti te ani ko banka wan je te do galcha no zara kadir rabbi do hadafate bolji to bolji te tim be khwan wani rabbi khun jiro khose mo barre se tani al kadigu ya ah zara katir bakana ga dufte baga naga nay tele assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh obalatin te messenger anina si main gadar ke ti mal jatte mal ta te mali ramadur 7 metro boleti ti eta mana ya da ke 7 su darabiya ne jala badde senjere ture lakula made se di bamte mana ya la sente chuman badde amadur le si tu wanti gode ture share gote tukte facebook arate duete jrate si namu ah lakuta da dese wanta tisfal tirati khayani mana kiba furani amma jarsi sini jirami ilmu bidete jarsi wata kawalla yonu tigaba ne blok no goda wata kagodu dide hanga amma duete jrate mati nane walla firalle ske sankamnu maati nana gaabatan akka waan beekaa didee biyyarraa walla atisi daa'immanis biyya galte maraach jiran yaani osoo duutellee duute jedhanii sabbaranii namumachi keessa dhaqee warra qaamaa qabu kaachi keessaa duuteef jiraattee isii namaaf laalu laalaani amma viidiyoollee waraabee akka mucaanga gaafasan viidiyoo san nama miliyoonaan laalee yoo isaa ijaa'ibe feesbuuk waadhaan akka namuu ijoollee suudii dhaqee gargaaru lakkuu san ilma dhiiraa lakkuu lama daa'ima lakkuu lamaadhaan dalagachuu danda'u kiraafirraa baasuu danda'u gargaaraa jee feesbuuk irratti maxxansiifillee laayivillee irraa hojjedhe yoo xiqqaate nama miliyoona tullaali. San booda hangaa mucaan isa achiin dhabame natti deebi'ellee naa barreessee gargaarsa jee ani nama miliyoonaatiitu laale. Kana achi waan takka sagalee achi namni gaa si gargaaruu barbaade nama miliyoona jechuun safaa dhaameeti. Baay'ee laale nama 15,000 hanguma daa'imman bira jirtu akkas godhate qabamnaanuma akkas.